Rabbiin keenya tokkoomi? Akka nama garii Rabbii sadii hin qabnu nuti tokkichuma dhugaa tokkichumti isaa yungaa. Miti? Asaayyoo! Maal taate? Keenya tokkichi isaa si uume, na uume, lafa uume, dachii uume. Mee warri sadii warri sadii gabbarra jedhan sun keessan samii isa kam uume jedhaa gaafadhaa ishii. Waliigalaa irraa yookaan tokkicha isa samiif dachii uume gabbaru yookaan immoo rabbii jaraa dachii rabbiin jaraa uume irratti godaanu ka'uudhattaan dikkoodhu. Qaayidaa diinal islaamtu garaa bal'ata naman tuqu jaalalaan malee akkanaa bar yoo jarri nu tuttuqan immoo nama wayiitu gaaf tokko zariin abaluun lafaa bahee jennaan keessan samii bu'e yoo ta'e godaanaa ka jetteen qaallichatti bu'e. Keenya dachiidhaa bahee waan ta'eef dachiirra qubannaa keessan dachii barbaadadhaa gaa jette. Hin dhaga'amaa? Nama nun tuqin hin tuqnuuf malee wanta haasa'an danuu jira. Jirra jettanii? Rabbiin keenya tokko moo lama? Tokko. Quraana hoo lama moo tokko qabna nuti? Tokko. Oh, maasha Allah, maasha Allah. Ahaa, nabii nuti itti amannu hoo? Tokkana guddisa. Qiblaan keenya hoo? Akkas taanaan maaliif lama taana? Amiirri keenya hoo? Dubbiin dhume ka. Wantumti wal dhabanuuf eessa jira ree? Jira? Hin jiru tokko taana warri jettu. Akka sila harka kee mirgaa. Takkaa soddaa zayyartanii yoo beeytu akka nama soddaa zayyaruutti nama ollaa kee jiru kabajaadhumaan akkanatti zayyari meela akkanumatti. Cabbitoo! Wal cabbattee! Wal dhungattee ariifattee naman. Wal gujjee wal bira jee. Wal cabbattaniitu! Wal qabaa ol qabaa mee akkanumatti boo maal taatan? Wal qabi wal qabi hey! Wal qabdeetta? Rabbiin keenya lama moo tokko? Quraanni keenya hoo? Qiblaan keenya hoo? Maqaan keenya hoo? Biyyi nuti qabnus hoo? Oo, akkas taanaani ee jedhi. Biyyaaf biyyee keenyaaf diinii keenya eeggachuu irratti tokko ni taana. Walii gallaa. Sabbar seenaa. Harka waliin gadhiisini kasitti dhima. Dhaga'amaa jira. Biyya biyyeen gaafa tokko taatu ee jedhika. Kara ittiin kitaaba galfannu, kara ittiin midhaan galfannu, kara ittiin feerroo galfannu dhabnee dur rakkanna amma wadaba argachuu keenya dhageessanii isin. Hin dhaga'amaa? Haqxi abbaatti galaa jirti ee. Ha dabalamu. Isa isa argametti gammaddaniittu. Oh, durba keenya miti. Wallahi jedhame. Ma achiin baafnee makkatti Makkatti fooqii ijaarre miti maan achiin baafne. Miti ibboo. Dhiyeenyuma kana warri baay'irree nurraa fudhannaan ilmi keessan. Dhagaa jirtuu? Basigaa saayoon babilaat. Asmallase. Allahu Akbar. Takbiir. Biyyeen nurka galee i. Eenyutu jedhe kana? Sahabaa jedhee bar dur. Akkana moo akkanaa miti? Inshaallah jedhati. Hundi sii bakkatti deebiti. Ati tokkummaa kee ni jabeeffatta. Walin ni jaallatta. Waan waloo waan dhuunfaa dura waan waloo ni dursita. Masjiida kee ni ijaarratta. Diinii kee ni ijaarta. Akkana irratti nan farrama warri jettu dhungoodhaan walitti farrami yeroo tokko. Allahu Akbar! Dhiiraa dubartii qofti waliin dhungatinaa malee. Maal taate? Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waltaaneemi. Waltaanee gara oliitii waa fudhannaa, harka keessan gara Rabbiitti. Hin waswaafamin, amma hin cinqamin. Amma akka gootu ee jedhu. Aara galfii namni barbaaddu aara galfadhuu taa'imee bashaqqee taa'e. Amma maal taate? Lafa kee kanatti deebi'aa jirta si. Dachii qofa miti, baharrinuu sii deebi'aa jira. Bal'ifadhu taa'i. Maal taate? Shee Muusaa qofa eeyyameera. Bicaa labboosh koree attiuun qoree naggarku. ቁጭ በል amma taa'ii du'aayii fudhattaan jedhe boo. Maal taate? Keessummaan ofiinuu dhufaa jira. Sheeyni ambassaan dhufaa jiru. Inuma dhufu jerri. Sagalee zim. Amma fikiraadhaanis qalbiidhaanis gara samaayii. Teessuma keetiin immoo lafa. Qalbiidhaanoo? Harka keetiin immoo. Bismillah, alhamdulillah. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله. يا ربي koo lafa keerra jirraa, humna keeti in jirraa, carraa ati nuu kenniteen jirra. Situ nu uume, situ har'aan nu gahe, situ karaa haqiirra nu kaa'e, situ of nu barsiise. لك الحمد, faaruun keeti yaa Rabbi ati. Kaleessas faaruun keeti, har'as faaruun keeti, boris faaruun keeti. Si galateeffannaa, nama si galateeffatu yaa Rabbi nu taasisi. Raamata kee kajeellaa dhufne, ofimuun dhufne, yaa Rabbi nu beeyta. Olaantummaa barbaachan dhufne, yaa Rabbi nu beeyta. Hiyyeessa nu jidduu jira, dureessa nu jidduu jira. Beekaa beekawwaniitu nu jidduu jira. Raamata kee kajeellee, rahmata keetiin har'a yaa Rabbi jannata nuu kenneeti. Jannata alfirdausi hin barbaanna. Ollaa rasuula keetii, ollaa jaalallee keetii, ollaa michuu keeti, ollaa Nabi Muhammadiin qubachuu barbaanne صلى الله عليه وسلم. Hojii isaan hojjetan hojjechuu barbaanne, yaa Rabbi nu waffaqeeti. Ilaahii koo, ani kadhattuudha, fuuldura ummataa dhaabbadhe, fuuldura ulamaa dhaabbadhe, harka koo xurii kanan ol sitti qabe, keessa kootiif irra keessa koo nama amiin jedhe hunda yaa Rabbi nu baree. Yoo kana dura ulaan jannataa hammallee nuun moggaafamne ta'e, ati ka jannataati jechuu yoo nuun murtoofne ta'e, har'a jannata kee bani, jannanni kun keeysan jedhi yaa Rabbi nuu murtee. Jalqaba jannata barbaanna. Jannata akhiraa barbaanna, jannata duniyaas ni barbaanna. Si malee eenyuun qabna yaa ilaahee? Hunda'uu sirraa kajeellaa, yaa Rabbi kajeellaa nu baasiyatti. Yaa nama lafarraa uumamuu kee of beeytu, yaa nama bishaan irraa uumamuu kee of beeytu, hin koorinii, harka kee Rabbitti ol qabadhu. Ati bishaanii ganaa raammootti deebita. Ati bishaanii ganaa, dubbiin jabduudha, dubbiin jajjabduudha. Ganaa biyyeen kun si nyaata, ati hin koorini. Ati ilma namaati, mee harka kee ol fuudhi gara Rabbiitti. Yaa Rabbii koo, godina Jimmaa aanaa Sokorruu naatirii jirra. Rakkoo ummata naatirii hadha yaa Rabbi naa ilaaliyate. Rakkoo ummata ana sokorruu hadha yaa Rabbi naa ilaaliyate. Rakkoo godina Jimmaa magaalaa Jimmaa hadha yaa Rabbi naa ilaaliyate. Rakkoo lixa Oromiyaa hadha yaa Rabbi naa ilaaliyate. Rakkoo Oromiyaa guutuu hadha yaa Rabbi naa ilaaliyate. Rakkoo mi harkatti ol qabi. Akkasaa wallaallee qoraattii dhoqqee keessaa bakka irraa buqqifannu wallaalle. Yaa Rabbii koo rakkoo Oromiyaa keessaa yaa Rabbi nu ilaaliyate. Furmaata sirra barbaannaa yaa Rabbi nu dhaqqabiyate. Rakkoo Itoophiyaa, Itoophiyaan biyya hiyyeessa jechuun kun namni quba nutti qabee yaa Rabbii koo nurraa jijjiiramuu barbaanne. Jijjiiri kanatti moo? Kanan dandeenyu ba'aa kanan dandeenyu maqaa kanas hin dandeenyu. Itoophiyaan biyya dhugaati jedhan Rasuul. Itoophiyaan biyya adiliiti jedhan Rasuulli. Warri garbii immoo Itoophiyaan biyya hiyyeessaati nuun jedhe. Yaa Rabbii koo ka Rasuulaa barbaanna. Moggaasa Rasuulaa sanatti yaa Rabbi nuu deebisi ati. Bar dubbiin faallaa taatee bar. Dhaga'i boo faallaa taate yoo nuti diiniitti deebine yoo nuti karaa qabsaa'ota saabotaatti deebine wallaahi seenaan kaleessaa numa deebite. Seenaa kaleessaa Rabbi nuuf haa deebisu. Najjaashii kaleessaa Rabbi nuuf haa taasisu. Anaaf siis ilmaan Najjaashii kaleessaa Rabbi nu haa taasisu. Hin dhaga'ama. Waan amma kadhatame kana akka qeebalamu ni barbaadda. Mee nan barbaada namni jettu harka mirgaa qofa. Ni barbaadda. Masjiida Rabbii ni ijaarta. Halqaa ilmii ni ijaarta. Wallaahi jedhime. Galanni kee ee jedh. Ee jedh. Galanni kee akka ilmaan sahaabota ansaaraa. Sahaabonni ansaaraa kaleessa reetti eegu. Utuu Nabi Muhammad achi hin dhaqin dura. Gaala duuba deemu. Gaafa ergamaan Rabbii achi dhaqanirraa qabanii garuu imaama ta'an. Reetti eeguurraa ummata eeguutti ce'an. Gaala eeguurraa biyya nuti qaroomaadha jedhe Fursii fi Roomaa hoogganuu jalqabde boo. Kun immoo barakaa diinal Islaamii fi eejedh du'aa'ii muhaajirtootaa angafa muhaajirtootaa du'aa'ii rasuulaatiin taate. Du'aa'ii akkasii Rabbi nuuf deebisu namni jettu harka kee mirgaa. Hin dhaga'amaa. Naatirii. Qumbii. Sokorruu. Jimmaa. Hin dhaga'amaa. Barakaas, farankaas, ilmiis, ilmas, rizqiis, ishqiis, mistiis nan barbaada namni jettu qanyi jimmicha. Tifalligaalle. Si eebbifnu. Wallaahi jedhime. Hin dhaga'amaa. Muuziin kee ee jedh. Burtukaaniin kee ee jedh. Bunni kee ee jedh. Midhaan kee ee jedh. Gaaza warra Arabaa caalu namni jettu harka ol kaasi. Siitaa. Ijoolleen kee Awurooppaas Suudiis dhayxeetti kushiinaas hojjetteetti ee jedh. Warri gabra nu godhate ee jedh. Takka dhufee nu biraa hojjetu. Wallaahi jedhime. Hin niyyatta. Gaafa sana kaampaanii dhaabeen ee jedh. Chaayinaa fi Ameerikaan sarraatenyaa naafa taatu namni jettu harka ol baasa. Hin niyyatta. Kaampaanii beekamaa tokko ol kaasuu 500,000 ol ka'i. 500 ሺህ ብር ብቻ. Chaayinaan, Ameerikaan dhagaa irtaa. Arabni quufe kun dhufee na biraa hojjetu namni jettu 500,000 kottu madirakii tolba jiru. Anti ሰው ብቻ hin simattamoo ni mattee hin simatta simmi jedhaan dhufan nu hin dhufa karaa baarii baafame kanarraa ee jedh markabni isaa eessa dhaqaa jiree buna fe'ee Awurooppaa deemaa jira abbaa 500,000 ammis mattoo Hinagama. Karaa ammoo saaqi ammoo karicha saaqi kan biraa karaa biraa saaqi saaqteeta የተከበሩና የተደመሩ የእርሶ ስም ማን ነበረ? መሐመድ አባ ሞጋ kan nuufa saaqamu karaana saboot ሞጋ ay dubartii keessan araada maaltaatanis jilbaaba qofa hin uffanne malee araada hin dhaga'amu saaqi karaa Haji Muhammad Abbaa Moggaati karaa saaqi boo karaa baraa saaqi banameera fe'i boo markaba isaaniitti buna fe'i. Allahu Akbar! Kaampaaniin kun kan eenyuuti? Kan Haji Muhammad Abbaa Moggaa kan haasaa. Eenyu taasisaa nama moo Rabbi? Harkatti bani kan Rabbitti. Bismillah jedhi boo. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu karaan baaraa saaqamee dhageenye markabni Muhammad Abbaa Moggaa irra deemee dhagahu yaa Rabbi nu agarsiisi. Gammadaniitu yaa Rabbi itti naa kenni ati. Karaan baarichaa guddaadha, karichi soo bal'aadha. Qobuma isaanii irraa uffatanuma inni naaftuu yoo lama ta'e. Ilmaan abbaa Jifaarii naaffaan beeku miti. Itti amar. Itti amar. Kana haasaa. Jannatan jira moo joo duniyaan jira joo. Allahu Akbar. Hadabalamu. Eenyuree kan waamamu. Rabbi qaba miti. Bani harka Rabbi harka Rabbitti qaba. Si Chaayinaan miidhiin Islaamessi. Ameerikaan miidhiin si biraa hojjetan. Hin ta'u. Harka kaffalla daajoo nurratti hafa. Nurratti hafuunsaa hin ta'a. Hin ta'u eenyuun illee kan ol ka'u. 500,000 ብር ብቻ. Dinqiidhaan jedhinaa kan gurbichaa. Dibicha kanaaf hin didichaanis. Jirtu eenyuree 500,000 ብር ማነው የሚጨምረው? ሚሊየነ ኑጉት ሲ ኑጉት nuufa guutu aduwwiin namichaa immoo hin jiraatini haduutu yoo aangoo irra jiraatte gangalattee abuutu 500,000 ka'i kottu eenyunni gaay markaba adeemuu markabni isaa ወይ 500 lafaan qabdanu birriin haa ta'u. ብቸኛ አስመጪና ላኪ ሀጂ ሙሐመድ አባ ሞጋ ማልጎነሬ ብቸኛ ሆኑ። ብቸኛ አስመጪና ላኪ ከአና ሶኮሩ ተነስቶ መደብን የተቆጣጠረ ወደብን የተቆጣጠረ ብቸኛ። ሁለተኛ የሚሆን ከመጣ ይምጣ። ሜዳንስኩ ነው fardisku no galgala galte ayyutuun kennee jira wadda gaafa sana akkan jenne sitti meera gaabbiinii fi eegeen booddee irraa jedhan qaqqabadhu hey miiliyoona tokkotu guutee hin barbaade abbaa miiliyoona akka taata wayyuu Isin jaalladheera. Akka goonu ee jalaa kabboo. Aksiyoonii dhuma miileenaa gootu 400,000. Afuurri asitti na qabame kottuun afurii rabbi si afuri. 400,000 ብር ና ቶሎ በል 400,000 ሺህ ይጨመር rabbiin laal guyyaa qiyaamaa gaafa abbaan bakrii ulaa jannataa saddeetan irraa waamamu warra waamamu rabbi si haa godhu 400,000 naa dabali tokko namni tokko አንድ ሰው ብቸኛ ay dubartoota akka jarri yaaddaa dhimma ammaa yaaddayna rabbumaan qofa kadhadhaasin harka ol fuudhaa harka ol fuudhaa wallaahi maqaan keessan eenyuni keessan maqaan eenyu qaata nama rartanii bisinsiluma abbaa gadaa keenya assalaamu alaikum Haji Sultaan takbiir 20 በ40 takbiir.